Fooni takka hin dhaga'amu lama godhachuun qabaate. Takkittiidhaan natti dhageessisu didhiseera. Cufatiin kaati immoo. Sirba jaalalleen kun akkatti namatti tolu, akkatti namatti tolu. Hin qoonnannee teennee takka takka janajjanaa janajjanna. Janajjanaa janajjannis barbaachisaadha. Muuziqattiin na arge kana takka malee natti tolte wayyuu. Anaan anaan jaalalli koo baay'ee na jaallata. Muuziqaan naaf feerallee hedduu natti toleera. Kanaan dura garuu muuziqaalee dhaggeeffadhuun ture bara. Ay jaalala, ay jaalala, ay jaalala. Hojii isaa nyaatu waan nama hin goone jira. Maal jedhee gidduutti wayyoo. Bilbilli kunis naalaa cufata gidduu gidduutti. Hiriyyaan takka takka tiyya takkas dhufuun ishii nafu. Ishiin immoo dheengadda maal jechaa turte qoyme takkaa cufeen. Amma kana booddee muuziqaa sin dhaggeeffannu. Yeroo hundumaa sa'a 24 hin qoonnanne kilaasii keessa sin teenyu harmee gargaaraa jechaa turte. Eenyu jana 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 eenyutu qo'annaa qo'ata, qo'annaallee ammas hunda miti kana nan qo'adhu garuu jana jana. Kunoo misejjiin ni barreessu sagal laaluun jaalladha, muuziqaan ni naa ergu sagal laaluu dhaggeeffachuun jaalladha. Na dhiisin jedhaan ishiin dhufteennaan waan akkasitti asuma natti hin kaasinin jedha. Bakka. Warri naa olii warri gurguddaan hedduu jiru, harmee haa gargaaran isaan. Ani hin gargaaru. Na boochisaa jira bakka jaalalli kun. Oolleen qabu. Inni akkanatti booruuf jedhee na arge malee akkan boo'uuf miti miti. Kanaafuu boo'uu qabu. Silaa nan bilbilaa fi amma immoo harmeen faa achi taa'aa jiru, abbaan faa as taa'aa jiru. Bolaan koo hundi isaanii jijjiru waan ta'eef na dhaga'u. Garuu maaliif maaliif nama cannaqu obbolaan kunis akka intala ebeluu taataati namaan jedhu, yoo namni waan tokko godhe, yoo namni waan tokko dubbate akka intala ebeluu taata namaan jedhu. Kanuma beeku isaa, waan biraa wanta beekan tokko hin qaban. Uff, icci. Takka hojii hojjedhu ka'ii, yeroo hundumaa qo'annaa qo'annaa jetta jedhu. Achi yoo ka'an immoo yoo namni waa tokko jedhu akka intala ebeluu taataatii namaan jedhu. Maali godhu? Maatiin keenya silaa dur jaalala hin beekan isaan, jaalala jaalaluma jedhan kana hin beekan, hin argine. Oduu namaa arganii, oduu arganii otoo beekanii namaa yaadu. Namaa yaadu. Maaliif arguu dhaban? Hayi warra durii. Akka keenyaa kana muuziqaan hin jiru. Moobaayilii qabachuun hin jiru yeroo isaanii. Maal natti himaa turte? Harmee yeroo hundumaa natti himti kana. Barri isaanii akkam ture? Barichi baga bara kana hin ta'in, garuu bara kana odoo ta'e ani hin jiraadhu yoo akka isaanii sanitti bilbila obsu, akkamitti bilbila obsanii jiraatu mee jira? Baay'ee nama ajaa'iba garuu kan jara durii kun. Muuziqatti yeroo 5 dhaggeeffachuu kooti kana. Akka 10tti numa dhaggeeffadha malee baay'ee natti toleera. Isaan Isaantu na dhagaaf malee silaa ol ka'een sirban ture maalan godha. Ammayyuu sagalee koo kana dhageenyaan harmeen koo kana xiqqoo ishii caafii dhageenyaan akkasitti na saqqalti na keessaa baasti daqiiqaa odoon turin. Wayyoo wayyoo wayyoo. Harmee harmee yeroo hundumaa kana yaadadhu qunxuuxa ishiin keessa nama qunxuuxu ta'u. Way way. Na yaadadha gidduutti. Muuziqaa jaalatee koollee cufe kun. Baay'een sodaadhe. Waanuma manatti dhuftee na qunxuuxu natti fakkaate. Na qunxuuxxee beetti gaafa ani bishaan waraabettee ani didufaa qunxuuxxa qunxuuxxa isa hin jirre jimmi gootee na qunxuuxxee beetti. Isa yaadadhe gidduutti. Amma nagaa waaqaa keen hiriyyaa kee bira deemee dhufa. Harmeetti meen fiigee ishii bira dhufee maaliif na yaamteyyuu duratti na yaamtee turte garuu dagadde gidduutti. Ka'een ishii bira deemee dhufa bakka amma ishii bira dhaqeen waan ishiin barbaaddu gaafadhe. Sana booddee deebi'een dhaggeeffadha muuziqaa kana malee inni isa akkanatti illee halkanii guyyaa dhaggeeffachuun qaba muuziqaa inni na erge kana. Amma qalbiinuu kanuma kana na jetti bara. Yoona kana kaashiin immoo harmeen hojii gargaara jettee duddaa citaarti. Harmee harmee jetti waan ishiin taate waan ishiin ishii tuqe hin beeku ani sammuna kana harmee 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 harmeen hojii gargaara jetti sa'aatii 24 qo'annaa ishiitiyyuu dagatteerti. Jaalala akkana qabee kanatti ishiin qabe ni qaba. Too qabe kotteeffachiise akkasitti marachiise akkasitti ishii teechisa ture. Maal godha? Amma tokkotti janajjanee ishiis akka koo gochuun qaba. Fardi collee keessa ooluun colloomu maal jedhu iyyuu mammaaksa tokko dhagaan ture. Akkas ishii gochuun qaba. Waan ani godhu hunda isaa gochuu qabdi. Isa ishiin harmee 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 isaa 24 jettu kanas nan dhiisisa. Akkan godhe godhe anatu dhiisisa. Qoye. Amma dhaqeen dhufa. Amma ka'een deemee bira dhaqeen waan ishiin na yaamteefis gaafadheen sana booddee deebi'een dhufa. Isa ishiin harmee harmee jettu kana nan dhiisisa. Dhiisisuun qaba kana. Harmee harmee sila eessaa fidde ishiin yaada akkasii eessaa fidde duruu waan akkasii hin qabdu takka. Mataan baay'ee na dhukkubaa jira. Anaa dhufu kottu baga nagaan dhufte noori. Dhugaa kun immoo hojii hojjechaa oolee tanan kun harmee wajjin hojii hojjedhe waan hunduma xumuree anumaa xiqqoo gadi taa'u dhufte mataan xiqqoo ishee na dhukkubaa jira nan qo'adha jedhee kunoo kitaaba koo baadheen taa'aa jira. Baga nagaan dhufte maal hojjechaa oolte atarra? Isaan siin jedhe hojiitti jijjiiraa jirta moo akkam? Moo hin dagatte waadaa keenya? Baakkish kunoo harmee gargaaruun akkatti nama gammachiisu odoo argite. Baay'ee baay'ee nama gammachiisa. Sammuun kee boqonnaa si argata gaafa haadha kee gargaarte. Gaafa isaan si eebbisan immoo eebbi isaanii akkatti mi'aawuuf eessuma argamaa eebba akka harmeen nama eebbisanii. Harmee isaa ta'u abbaa keenya utuu gargaaree durii isan ergaa didaa ture isaan utuun argu harmeen dadhabdee ani waa tokko isaan gargaaruu dhiisetoo takka nan qo'adhan jedha takka bilbilan ilaala isa baay'ee gaabbee iddoon fuudhuun wallaalaa jira amma. Garuu waan immoo waaqayyo hiriyaa koo tasgabbaa'e akkas miti dubbiin dubbiin akkas miti siif galaan jiru. Anaafis yeroo naaf hin galiini yeroo namni biraa na gorsu akkuma kanatti hin duutan ture. Amma garuu nan dhiise maaliif beekta? Hubadheera waa'ee harmee harmee maal akka namaaf taatu, harmeen hagam akka namaaf yaaddu, harmeen akkam akka nuuf dadhabdu, akkamitti akka ishiin asiin nu geesse amma hunduma isaa hubadheera. Kanaaf harmeedha baay'ee yaada fi baay'een iddoo qabaaf. Harmee kootiif baay'ee iddoo guddaan qabaaf. Kanaafuu isan duraan nan qo'adhaa jedhee sobee kilaasii keessa taa'aa bahe otoo ishiin hojjettu akkamittan sitti himame akkamittan si ibsa mataan koo baay'ee na dhukkuba yeroo yaadadhu jechuudha. Kanaafuu ati amma waan siin galinitu jira. Haati keenya utuu nyaatin nu nyaachisti, utuu dhugin nu obaasti, utuu ofii ishiin uffatin nutti illee uffisti jechuudha. Kanaaf waa'ee harmee hubadhu dura akkasitti muggutuun dura akkasitti loluun dura waa'ee harmee yeroo hubattee kaatu anaan kootu muggutti rakkoon qabu. An garuu si aarsuu barbaade miti sittan himaara malee waan si aarsuuf isin qabu si aarsuus barbaade miti. Siif sii galaan jiru akkamittan siif ibsamee hiriyaa koo tasgabbaa'e waan hundumaafiyyuu isa jaalallee jaalallee jettumoo ati umurii kanatti jaalallee jaalallee yoo jettu xiqqoo ishee ofumaa keetii sheemis hin qabu. Mucaa kutaa shaniiti barate maganaadha. Maal taate garuu akkamitti yaadda? Wayi godii. Dura namni baratee iddoo tokko ani san dura mucicha jana janu sana kun amma qaatan biloogii godhee qaatan ofirraa fageessee jechuudha irraa fagaadhe ofii gootifis maaliif beektaa dura baradhe iddoon gaakaa maatii koof ergameen quufnani ganaadha waan ta'eef kanaaf dura baradhee barumsa koo xumuree maatii koo gargaaree isa booddee tarii yeroo umuriin keenyallee akkuma ol siqaa deemutti yaadni keenyallee waan hundumtuu nu hin jaallanna jennee amma immoo waan hin taane irra buunee akkuma hin taane ta'uu dandeenya. Akkuma maatiin keenya yoo akka hin taane beeluu taate jedhanii nama lolan sana. Kanaafiyyuu nuti dirqama keenya bahuu qabna. Kanaaf harmee keenya immoo gargaaruun harmee gargaaruu jechuun akkamitti otuu beekte bichaan beeku gaafa sii galu garuu hin argita waan hundumaa. Kanaaf waan hundumtuu naa galeera amma galata waaqayyo waan hundumaa hubadheera waan harmeen namaaf taatu harmeen akkamitti akka namaa dhiphatu harmee jechuun maal akka ta'e harmee jechuun bichaan beekan baqa jechan harmeedhaan ibsu tokko illee hin qabu. Kanaaf kan yeroo hundumaa harmee harmee jedhu harmee koo yeroo hundumaa sirriitti gargaaree waan narraa barbaachisu hunduma isaa gatii harmee kaffaleen fixa jechuun hin danda'amu tasuma garuu hamma hin danda'u sanitti harmee koo gargaaree hunduma kiyyaan hamma ishiin akka ishiin haalaan dadhabne ofii koo dadhabuun irra filadha jechuudha. Kanaafiyyuu yeroon hojii xumure immoo dhufeen qo'adha qo'annaa koo janna janaa immoo an dhiiseera si jammara.